duuba dhasisaanii adursanii fi iddaan immoo qophaa'e. Isa dura baay'ee galatooma mul'ata ma gochuu doktar baay'een kaadhimaa doktar dhugumaan kaasan kana maggaabee abtaattu kaase namni biraas kaase walumaa bara kanaa fi yookiin isaanitti silxaana kennaa yookiin waan ta'e nu barsiisaa jedhanii dalan sirriitti dhaggeeffanne. Kana hundumaa daboo kan hundumaa maaltu dhalee jennaan agamaadhuma baay'atee sanatti dhalee kanaaf sassaabamne isinitti silxaanni kennamu garri kaanaati kana akka hordoftanii seera qabachiistan humna keessan olii taanaanidha gabaasa gootu malee kana karaa seeraa karaa aanaa karaa mootummaa jecha karaa gandaa karaa mootummaa jecha hanga kanallee hin gaane ga'u natti fakkaatu dura waamaatii gorsa dura ofitti deebisa dura hammadha dura yaada isaanii gaafadha yaada isaanii gaafattanii hammattanii gorsitanii seeratti yoo deebi'uu baatan innaa sana immoo gara deebi'utti hin deebine dafnee wal qeequun dafnee wal dhiibuun kun inni duraayyuu nugaa jechi keessan bayeessadha mabarri tokko tokko hin dhabamu hin dhabamanii as keessa illee jiraattan seera mana kiristaanaa keessanii eega of kabaja of kabajuu jecha of eega of kabaja seeraan deema kan kenna isinii kenname sana ala hin darbiina makliitiin abbaa lama afuraa hafidu abbaan shanitti dabalu kudhan hafidu abbaan tokko immoo lama hafidu kan ittiin kennamin immoo hin barbaachisu namni isaan gaafatu waaqnis isaan gaafatu kanaan akka sirratu yaada koo jabinaanan dabarsuu barbaada gahee keessan baa warri aanaa warri beeta kiristi jirtanii jechaadha warri aanaarra jirtan siraas kaayyoonnis dhaggeeffachaa jirtu kana sirreessaa karaa hoodataa waan takkanaallee nu quunnamee ture karaa baay'ee iddoo baay'ee nu quunnamaa ture maqaa maabara keessanis hin balleessina isinis waaqa biratti mufatamina nama birattis muun jedhamina namnis jaarsis abbaanis isin tirrifatiin kana isin hubachiisuu barbaada. Waan mul'atu gochuu akkasii maal isa dhiifama isin akkatti qabu osoo hin taane fakkeenyaaf akka godina kanaatti beekamtii kan qabu liqeebaanii fi malaaka dhiyootidha. Akka xaqlaa beekamtiittis nama dubbifamuuf ka'aa jiru kan xiqqoo wanti na sodaachisee jiru jechaadha. Yoo dingata nu argan achi kan jedhamu duuba sodaa jira moo marii maadhanii kan kan isaan ibsuuf ibsa jennoo kan qopheeffate isin qopheeffate isinirraa yaada isin kennaa turtan isin dubbachaa turtan isin keessa hirmaattootatu qopheeffate kan dubbisuu qabus just hirmaattoota malee akkaataa kanaan hawwatamu malee waltajjii gaggeessaa turanii waan beeksisaa isin iddoo dubbisuun gaarii ta'uu malee soodaan biraa jiru lachuu dubbisuu nan danda'a. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ቀን 22/8/2017 የአቋም መግለጫ። እኛ በምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ስር የምንገኝ የሀገረ ስብከቱ የልዩ ልዩ የሥራ ክፍል ኃላፊዎች፣ የ28ቱም ወረዳ ቤተ ክህነት ሊቃነ ካህናትና ጸሐፊዎች፣ የገዳማትና የአድባራት አስተዳደሮችና ሰባኪያነ ወንጌል፣ የአምቦ ከተማና አካባቢው አባ ገዳዎች እና የሀገር ሽማግሌዎች በጋራ በመሆን በሀገረ ስብከታችን ሊቀ ጳጳስ በብፁዕ አቡነ ገብርኤል በዕለተ ዓርብ የ2017 ዓ.ም በዓለ ስቅለትን መነሻ በማድረግ ያስተማሩትን ትምህርት ርዕስ አስመልክቶ ቤዛ በሚለው የጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የቤዛነት ሥራ መተኪያና አቻ የማይገኝለት ፍጹም ዘላለማዊ መሆኑን በማያሻማ ሁኔታ ገልጸው ያስተማሩትን ትምህርት የተለየ ትርጉም በመስጠት አንዳንድ ወገኖች የተለያዩ ብዙሃን መገናኛዎችን በመጠቀም ከአውዱ ውጭ የየራሳቸውን ትርጉም በመስጠት ለሃይማኖት የተቆረቆሩ አስመስለው ሲያራግቡ እንደነበር ይታወሳል።
ይሁን እንጂ የጉዳዩ ባለቤት የሆኑት ብፁዕነታቸው የሚያዝያ 16 ቀን 2017 ዓ.ም ሐሙስ ዕለት የዋሃን እና ንጹሐን ምዕመናን እንዳያዝኑ የጠየቁትን ይቅርታ በቂና ወቅታዊ ቢሆንም ነገር ግን ስም የማጥፋት ዘመቻቸው ከእሳቸውም አልፎ ብሔር ተኮር የቅንዓት፣ የጥላቻ እና የአምባገነንነት ስሜትን እያንጸባረቀ በመምጣቱ የሀገረ ስብከቱን ማኅበረ ካህናትና ማኅበረ ምዕመናን እንደዚሁም የተከበረው መላውን የኦሮሞ ሕዝብ በሚያስቆጣ መልኩ ሲተላለፍ የነበረው እኩይ አጀንዳ ስላሳዘነን እንትናና እንትን ካላሉት እንደሚባለው ብሂል አበው ምላሽ ካልሰጡበት ነገም ጅብ በቀደደው ሌባ እንደሚገባ ስለሚታወቅ የሚከተለውን የአቋም መግለጫ አውጥተናል። 1. እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም መትሕተ ፈጣሪ መልዕልተ ፍጡራን ከፈጣሪ በታች ከፍጡራን በላይ መሆኗን ብፁዕነታቸው ከማንም በላይ የተማሩና በታላቁ እና ኢትዮጵያዊ ጻድቅ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ገዳም ተኮትኩተው ያደጉ እና መላ ዘመናቸውን በነቢረ ገዳም መቆየታቸው ይታወቃል። ሆኖም ግን ብፁዕነታቸው ለእመቤታችን ለቅድስት ድንግል ማርያም ያላቸውን ክብርና ፍቅር በተለያየ ቦታ በጊዜውም ያለ ጊዜውም ሰብከዋታል፣ ገልጸዋታል። ሐቁ ይሆኖ ሳለ ብፁዕነታቸው ስለ እመቤታችን ከሀገር ውስጥ አልፎ በውጭም ዓለም ያስተማሩት ትምህርት ተዘንግቶ ቤዛ የሚለው ቃል የኢየሱስ ክርስቶስን ፍጹም ቤዛነት ሊተካው የሚችል እንደሌለ እየታወቀ ተቆርቋሪ መሳዮች ቤዛነትን በጫማ፣ በባርኔጣ፣ በልብስ ወዘተ ዝቅ በማድረግ የእመቤታችንን ክብሯን አሳንሰው የማይገናኝ ምሳሌ ሲሰጡት የሚያሳፍር መሆኑ ግልጽ ነው። ምክንያቱም የዮሴፍ ቤዛነት ለስንዴ፣ የሙሴ ቤዛነት ለሕዝበ እስራኤል ቤዛነት ቢሆንም በወቅትና በቦታ የተገደበ ቤዛነት ሆኖ እናገኛለን። ነገር ግን የዕለቱ የትምህርት ርዕስ ስህተት አለው ተብሎ ቢታመን እንኳ የሚመለከተው አካል አቅርቦ መምከር እና ማብራሪያ መስጠት ሲገባው በጭፍን ጥላቻ ተቃውሞ በመነሳሳት የማይመለከታቸው ጥቂት ግለሰቦች የጀመሩትን ጸባጫሪነት ወደ ሌሎችም እያዛመተ አግባብነት የሌለው ዋጋ የሚያስከፍልና ሕገወጥ ድርጊት መሆኑን እንቃወማለን። 2. የብፁዕነታቸውን ሹመት አስመልክቶ በተለያየ የብዙሃን መገናኛ ዘዴዎች እየተላለፈ የሚገኘውን የጥቂት ግለሰቦች የዘለፋ አጀንዳን በተመለከተ ሀ የኮታ ጵጵስና ሹመት በሚል ለሚነዛው የብሔር ነቀፋ ቀደም ሲል የኦርቶዶክስ ሃይማኖት ለአንድ ብሔር ተወስኖ የተሰጠ በሚመስል እሳቤና የተሳሳተ አባባል ሲንጸባረቅ የቆየው ዛሬም በይፋ እየደገመ ስለሆነ እንዲቆምልን እየጠየቅን ይህ ሳይሆን ቢቀር መብታችንን ለማስከበር አስፈላጊ የሆነውን መስዋዕትነት በመክፈልም ቢሆን ወደ ኋላ የማንመለስ መሆኑን አበክረን እንገልጻለን። የብፁዕነታቸው ሹመት የብልጽግና ጳጳስ ናቸው በሚል አባባል የሀገሪቱን ጠቅላይ ሚኒስትር ስም በመጥቀስ የኦሮሚያ ክልል መንግስት ፕሬዝዳንት ስም በግልጽ በመጥቀስ የኦሮሞን ሕዝብ መብት በሚነቅፍና ወደ አላስፈላጊ ጥላቻ ሊያደርስ የሚችል ሁከትና ቅስቀሳ ላይ የተሰማሩ ግለሰቦችና ቡድኖች ከዚህ እኩይ ድርጊታቸው እንዲቆጠቡ የሚመለከተው የመንግስት አካል እንዲያስቆምልን እንጠይቃለን። የብፁዕ አቡነ ገብርኤል ሹመት ጽንፈኞች እንደሚያራግቡት ሳይሆን የቤተ ክርስቲያኒቷ ሕግና ስርዓት በሚፈቅደው መሰረት ዕውቀታቸው፣ ብቃታቸውና ክህሎታቸው ተመዝኖ እና ተለክቶ ከሀገር አሜሪካ መጥተው የተሾሙ ናቸው እንጂ በኮታ አሰራር አልተሾሙም። ኮታ የሚል አባባልም ቢሆን
የቤተ ክርስቲያኒቷን ታሪክ የማይገልጽና የኦሮሞን ተወላጅ የማይወክል በመሆኑ በዚህ አጋጣሚ በመንፈስ ቅዱስ አሰራር የምትመራዋን ቅድስት ቤተ ክርስቲያናችንን የነቀፉ መሆናቸውን ተገንዝበናል። ከዚህ ጭፍን ዓላማና አስተሳሰባቸው እንዲቆጠቡ እንመክራለን። ሶስተኛ፣ የሃይማኖቱ ተቆርቋሪ ነን ባዮች በአሁኑ ሰዓት በሚያሰራጩት በበለጠ ከአሁን ቀደም ስለተፈጸሙት ግልጽ የሆነ የዶግማና የቀኖና ጥሰት ማለትም በቅብዓት ፓትርያርክ እስከ መሾም ሲደርሱ በአንዳንዶች አባቶች ኢየሱስ አማላጅ ነው ሲባል የአህያ ሥጋ መብላት አያረክስም፣ ሌሎችም ደግሞ በብፁዕነታቸው የሹመት ደረጃ ያሉ ያለ ድንግል ማርያም መንፈስ ቅዱስ አይወርድም፣ ወልድም የለም፣ አብንም አናየውም ሲሉ ከዚህ የከፋ የዶግማ ጥሰትና ኑፋቄ አለመኖሩ እየታወቀ ለምን ዝም እንዳሉ ግልጽ ባይሆንም ብፁዕ አቡነ ገብርኤል ዕለተ ዓርብን አስመልክተው በሰጡት ትምህርት ላይ ብቻ ለምን ተተኮረ የሚለው ሐሳባቸው ደማዊ ማንነታቸው ላይ ያተኮረ ጥላቻ መሆኑን በግልጽ ያሳያል። በሌላ መልኩ በእግዚአብሔር አርአያና ምሳሌ የተፈጠረውን ክቡር የሆነውን ሰው ለዚያውም የሀገሪቱን ጠቅላይ ሚኒስትር ግደሉት፣ አስወግዱት እያሉ ለሀገሪቷም ክብር የሌላቸው አባት በቅርብ ያስተላለፉት ከአንድ አባት የማይጠበቅ ሰይጣናዊ መልእክት ሲያውጁና ሲያስተላልፉ ተቆርቋሪ ነን ባዮች ለምን ዝምታን መረጡ? ይህ ሁሉ እያለ እውነታውን ወደ ጎን በመተው ለራስ ሲቆርሱ አያሳንሱ እንደሚባለው የራስ ወገን የሆነው ግልጽ የዶግማ ጥሰት ሲፈጸም አይተው እንዳላዩ ሰምተው እንዳልሰሙ ጆሮ ዳባ ልበስ ብለው ማለፍና የራስ ወገን እንዳልሆነ ለሚያስቡት ደግሞ የራሳቸውን ትንታኔና የግል ፍላጎት በመስጠት ህዝቡን ግራ ማጋባት አግባብነት የሌለው መሆኑን ይታወቃል። ከዚህ ህገወጥ ተግባራቸው እንዲታቀቡ በአጽንኦት እንጠይቃለን። አራተኛ፣ በሀገረ ስብከታችን እንደሚታወቀው ብፁዕ አባታችን በዕለተ ዓርብ በሀገረ ስብከቱ ስር በሚገኘው የሆሎታ ደብረ ኤዶም ቅዱስ ገብርኤል ተገኝተው ማስተማራቸው እንዳለ ሆኖ በዕለቱ የተላለፈው ትምህርት የተቀዳው ቀደም ብሎ ማክሰኞ ዕለት ማለትም ሚያዝያ 7 ቀን 2017 ዓ.ም መሆኑን ግልጽ ቢሆንም ተቆርቋሪ ነን ባዮች የሚዲያ ላይ አንበሶች በበዓለ ስቅለት ብፁዕነታቸው ቤተ ክርስቲያን እንዳልሄዱና ወደ ገጠር አብያተ ክርስቲያናት ሄደው እንዳስተማሩ የሚያስተጋቡት ከእውነት የራቀ ፍጹም ሐሰት መሆኑን እኛ እንዳላስተማሩ የሚያጋቡት ከእውነት የራቀ ፍጹም ሐሰት መሆኑን እኛ ከሀገረ ስብከቱ ጀምሮ እስከ ወረዳ ቤተ ክህነት፣ ገዳማትና አድባራት እንዲሁም የገጠር አብያተ ክርስቲያናት ያለን ሰራተኞች ጠንቅቀን እናውቃለን። በመሆኑም ብፁዕነታቸው ላይ የተከፈተው የስም ማጠልሸት እንቅስቃሴን በእጅጉ የምንቃወምና መሰረተ ቢስ ውንጀላ መሆኑን እንዲታወቅልን በይፋ እንገልጻለን። በስተመጨረሻም እኛ በሀገረ ስብከታችን ጥላ ስር ተሰብስበን በተለያየ ደረጃ የቤተ ክርስቲያን ኃላፊነትና አገልግሎት ላይ የተሰማራን ለዚህ እኩይ ዓላማ የተነሱት ግለሰቦች በሚያናፍሱት አፍራሽ ተልእኮ ሳንደናገርና ሳንደነግጥ በያለንበት ቦታ ሆነን የተጣለብንን የቅድስት ቤተ ክርስቲያን አደራ ከመወጣትም ባሻገር በየጊዜው ለሚነሳብን ሁከትና የብሔር ነቀፋ እንደውም በሃይማኖት ሽፋን ለሚደርስብን ችግር ዝም ብለን የማንታገስና ቆመን የማናይ መሆኑን እየገለጽን ይህን የአቋም መግለጫ የምትከታተሉ የኦሮሚያ ክልል ባለስልጣናት፣ የክልሉ ተወላጆች ሁላችሁም ጉዳዩ ያነጣጠረው በሃይማኖት ሽፋን በኦሮሞ ሕዝብ ላይ የተነሳሳ አደገኛ ሴራ መሆኑን አውቃችሁ የበኩላችሁን አስተዋጽኦ እንድታደርጉ አበክረን እናስገነዝባለን።
ሚያዝያ 22 ቀን 2017 ዓ.ም አምቦ ኢትዮጵያ። Magaba kanilma kana kura kullu waqa tokko amin. Ebla digdami lama saddeet bara malama fi 17 ibsa ijjanno nuti waajira kutaa lallaba biyya Shawaa Lixaa jalatti kan argamnu gaggeessitoota kutaa biyya lallabaa taanee gita adda addaa irratti ramadamnee kan hoggannuu fi kan gaggeessinu hojii gaggeessitootaa fi barreessitoota waajiraalee manneen lubummaa aanaa 28 kan taane bulchitoota kawalaa fi manneen kiristaanaa akkasumas lallabdoota wangeela manneen kiristaanaa hundumaa kan taane abbootii gadaa bulchiinsa magaalaa Amboo fi naannoo ishee akkasumas jaarsolii biyyaa waliin ta'uun duree Phaaphaasii kutaa biyya lallaba Shawaa Lixaa eebbifamoo Abbaa Gabriel Ebla 2017 guyyaa ayyaana fannifamuu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan barnoota isaan barsiisan mata duree beezaa jedhu fudhachuudhaan gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos beezummaa yookiin immoo beenyummaan isaa eenyuun illee bakka bu'uu kan hin dandeenye ta'uu isaa kan isaan barsiisan irratti namoonni tokko tokko hiikoo adda addaa itti laachuudhaan miidiyaawwan adda addaa fayyadamuudhaan akka waan amantiif quuqamanii fakkaachuun oduuwwan adda addaa isaan dabarsaa turan oduuwwan adda addaa dabarsaa turuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee abbaan dhimma mata duree barnootichaa hin taane eebbifamoo Abbaa Gabriel Ebla 16 bara 2017 kiristaanota dhimmichi isaaniif hin galleef ibsa gochuu fi kiristaanota mufatanii fi mana kiristaanaa dhiifama gaafachaa osoo jiranii namoonni ergama dhuunfaa qaban tokko tokko jibba dhuunfaa qaban irraa kan ka'e uummata bal'aa Oromoo fi maqaa xureessii adda addaa waan raawwachaa turaniif hojjettoonni armaan olitti maqaan keenya caqasame kana ibsa ejjennoo armaan gadii kana baafannee jirra. Tokko haati keenya Dubroo Maariyaamiin uumaadhaa gaditti uumamaan olitti kabajamtuu ta'uu ishee eebbifamoo abbaan keenya osoo sirriitti barsiisaa jiranii isaanumtuu umurii isaanii kan dabarsan kawala guddicha Dabra Libaanos akka ta'ee fi maqaa haadha keenya Dubroo Maariyaamiin kadhachaaf galateeffachaa barachaa turuu isaanii osoo ibsanii mata dureedhuma barnoota isaan guyyaa san fudhatanii barsiisan beezaa yookiin immoo beenyaa jecha jedhu irratti beezummaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos eenyuun illee kan bakka hin buunee fi madaallee kan hin qabne ta'uu isaa beekamaadha. Haa ta'u malee dhimmoota kan of keessatti beezaa jedhanii kan waamaman akkaataa sadarkaa isaaniitti kophee, koffiyyaa, uffannaa fi kanneen kana fa'aa beezaa waan jedhamaniif kabaja Dubroo Maariyaamii kana gadi buusan jechuudhaan oduuwwan namoonni kun dabarsaa turan kan nama gaddisiisu ta'uu isaa ilaallee jirra. Haa ta'u iyyuu osoo dogoggorri addaallee jiraatee itti dhiyeenyaan gaaffii isaanii gaafachuu osoo danda'anii jibbinsa guddaa irraan kan ka'e akka walitti bu'insi uumamuuf illee kaka'umsa gochaa kan jiran kana hojii isaanii sirrii miti waan ta'eef hojjaa isaanii kana ni balaaleffanna. Lama muudama eebbifamummaa isaaniin wal qabatee miidiyaawwan adda addaa fayyadamuudhaan namoonni muraasni kan isaan irratti ergaa sobaa dabarsaa jiraniin wal qabatee ga'ee naannoleef kenname guuttachuudhaaf muudaman Phaaphaasummaan raawwatame jechuudhaan uummata Oromoo keessaa Phaaphaasiin muudamuu hin qabu jechuun jibba kaleessa dhoksaadhaan qaban har'ammoo ifa baasanii dubbachaa waan jiraniif kun har'aa kaasee akka nu irraa dhaabbatu jecha nuunis mirga keenya kabachiifachuudhaaf aarsaa barbaachisaa ta'e kanfaluuf qophii ta'uu fi kan duubatti hin deebine ta'uu keenya ni beeksisna. Muudama eebbifamummaa isaanii irratti Phaaphaasii bilxiginnaa yookiin badhaadhinaati jechuudhaan akka waan muummichi ministeeraan muudamanii fakkeessuun jibba dhuunfaa uummata keenya irraa qaban agarsiisaa waan jiraniif qaamni dhimmi isaa ilaallatu jarreen kana
akka seeraan nu gaafatu cimsinee ni gaafanna. Muudamni eebbifamoo Abbaa Gabri'eel akka shororkeessitoonni kunniin jedhan osoo hin taane karaa seeraa fi sirna mana kiristaanaa keenya eeggateen ga'umsaa fi beekumsi isaanii madaalamee biyya Ameerikaadhaa dhufanii kan muudaman malee bakka guuttachuudhaaf kan jedhu kuni kan seena mana kiristaanaa keenya hin eegne waan ta'eef akkasumallee hojii hafuuraa qulqulluutiin kan walitti bu'u waan ta'eef jarreen kun akka gorfaman ni barbaada. Namoonni quuqamtoota amantaa fakkaatanii yookiin immoo quuqamtoota ofiin jedhan duraan dursanii sirna cabinsa doogimaa, cabinsa qannoonaa raawwatan jechuunis dibata paatraarikii hanga muudamaa kanneen ga'an abbootiin tokko tokko Yesuus Kiristoos kadhataadha jechuudhaan foonarree nyaachuun nama hin xureessu jechuudhaan kan biroo immoo eebbifamummaa isaaniitiin kan muudamni sadarkeeffame dubroo maaramiin hala hafuurri qulqulluun bu'uu hin danda'u ilmis hin jiru abbaa arguu hin dandeenyu yeroo jedhanii cabuu doogimaa kanaa olii kan hin jirre waan ta'eef cablibnee bira darbuu waan hin dandeenyeef Abbaa Gabri'eel barumsi guyyaa jimaataa waa'ee fannifamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaallatee isaan barsiisan qofa irratti maaliif xiyyeeffatamu isa jibbansa dhuunfaa jiru kan mul'isu ta'uusaa agarsiisa. Karaa biraatiin immoo bifaa fi fakkeenya waaqayyootiin uumaman keessaa nama keessumaayyuu muummee ministeeraa biyya keenyaa kan ta'an dhorkaa ajjeesaa jechuudhaan abbaan tokko biyyaaf ulfina kan hin qabnee fi dubbii abbaa tokkorraa hin eegamne ergaa dabarsuun yeroo labsaa turanitti namoonni amma dhimmamaa ta'an maaliif callisan? Kun kana ta'ee osoo jiruu dhugaa jiru bukkeetti dhiisuudhaan ofiif yoo kutatan nyaatan ofitti hin bulga'an akkuma abbootiin jedhanitti gurmiin amma jilbinsaaf ka'e kuni doogimaa ifatti cabe arganii bira darbuun dhagahanii akka nama hin dhageenye ta'uun sanyii isaanii han ta'e xiinxala isaaf sirrii ta'ee fi fedhii dhuunfaa ofiif kennuuf uummata burjaajessuun sirrii akka hin taane waan beekameef gocha isaanii kana ni balaaleffanna. Afur eebbifamoo abbaan keenya Abbaa Gabri'eel gaafa guyyaa jimaataa kutaa biyya lallaba shawaa lixaa mana lubummaa aanaa walmaraa jalatti kan argamu mana kiristaanaa Dabra Edoom qulqulluu Gabri'eelii hoolotaatti argamanii barsiisuun isaanii akkuma jirutti ta'ee garuu guyyaa waraabbiin barumsaa darbe jedhame ebla gaafa guyyaa 7 bara 2017 kan barsiifame ta'uu isaa ifa ta'ullee miidiyaan adda addaa gaafa jimaataa kabaja fannoo gooftaa keenyaa kan gaafa 18/2017 jedhanii kan gabaasaa jiran dhugaa akka hin taane hojjettoonni kutaa biyya lallaba shawaa lixaa fi manneen lubummaa aanolee akkasumas hojjettoonni manneen kiristaanaa guyyaa jimaataa waldaa finoota sirrii akka isaan hin deemne beeknee jirra. Kuma irratti nuti hojjettoonni kutaa hojii garaagaraa irratti kutaa biyya lallaba shawaa lixaa jalatti kan hojjennu kaayyoo namootni adda addaa dhimma dhuunfaa isaaniitiif jedhanii ergama kufaatii keenyaa fudhatanii hojjetan ilaallee osoo hin sodaatiin bakka jirrutti jabaannee kaayyoo fi ejjennoo hojii hafuuraa mana kiristaanaa keenya nutti kennite dirqama keenya akka baanuuf yeroo yerootti amantaa da'oo godhachuudhaan ololaa fi olaantummaa saba tokko irratti dhaabbannee kan hin ilaalle ta'uu ibsa ejjennoo keenya akka armaan olii kanatti baafannee jirra. Namoonni ibsa ejjennoo kana hordoftan hangawoonni naannoo Oromiyaa sadarkaadhaan kan jirtan dhalattoonni naannoo hundi keessan dhimmichi dhimma amantaa da'oo godhatamee waa'ee uummata Oromoo irratti ka'u waan ta'eef gocha seera maleessa ta'uu hubattanii ga'ee keessan akka baatan kabajaan isin gaafanna. Illaa 22 bara 2017 Amboo Oromiyaa Itoophiyaa baay'ee galatooma ibsa ejjennoo keenyaa kana kan dubbisan sirriitti nu galateeffadhaa baay'ee beekti wanti kana fakkaatu ibsa ejjennoo keenyaa
galanni waaqayyoo haa ta'u. Dhimma waldaalee irratti waa tokkotti dabarsaatiif fidee. Dhimma waldaalee irratti hin dabarsitu ergaa lammata deebuu wayitaa hin dandeenye. Kan jechuu barbaadu yommuu asii baatan egaa hundumti keessanii dabaree eegdanii wanta biraa miti